Okay, hordoftoota keenya jechi sadaffaa fi dhumaa kutaa keenya 23ffaa kana keessatti adda baafattanii beekuu qabdan jecha 68ffaa way kan jettudha. Egaa way kan jettu kana karaa garaagaraa lama fayyadamuu dandeenya akka sadarkaa keessaniitti jechuudha. Isheen jalqabaa karaa jechuudhaaf karaa irra deemnu, karaa nuti irra deemnu jechuu ni dandeenya. Way kan jedhu kanaafi fakkeenya mee fudhannee ilaallu. Namni tokko fakkeenyaaf hima gaaffii kana isin gaafachuu ni danda'a karaa irratti isin dhaabee jechuudha. Tell me the way to Coquette Hotel please isiniin jechuu danda'a. Tell me natti himi. Tell jechuun himuudha. Me jechuun na akka jechuutti kamti ammas keessatti tell me natti himi. The way karaa to Coquette Hotel karaa gara Coquette Hotelitti nageessu natti himi. Please jechuun immoo maaloo nama tokko garaa laafinaan gaafachuu yeroo barbaannu yaada sana dubbannee please yoo jenne garaa laafinaan gaafachuu keenya jechuudha. Tell me the way to Coquette Hotel. Gara hoteela Coquettetti karaa nageessu natti himi maaloo akka jechuutti kamte jechuudha. Himni fakkeenyaa kuni egaa the way yookaan way kan jettu kun maal ibsiti as keessatti karaa irra deemnu. Karaa gara hoteela maaliitti? Hoteela Coquettetti nageessu natti himi akka jechuuti. Egaa jecha way jettu kana karaalee jettanii itti fayyadamuu ni dandeessu. Fakkeenyaaf hima fakkeenyaa dabalataan isinii kenna. Are you coming? Namni tokko fakkeenyaaf hiriyaa keessaniin isin hiriyaa keessaniin dhufaa jirtaay jettanii bilbiltanii fi gara manaatti jechuudha. Dhufaa jirtaay yoo jechuu barbaadan are you coming jettu nama sanaan jechuudha. Inni immoo maal isiniin jechuu danda'a? I am on my way. I am on my way jechuu danda'a. On jechuun irra akka jechuuti as keessatti irra. I'm on my way. My jechuun kan koo jechuudha. Way karaa koo irra jira, karaa irra jira akka jechuuti. Walumaa galatti himni kuni I am on my way. I jechuun an karaa irra jira. I am on my way. Karaa maalirra? Karaa deemamu sana jechuudha. Karaa deemamu sana ibsa. I am on my way. Ani karaa irra jira na eegi akka jechuuti. Dhufaa jirtaa? Karaa irra jira akka jechuuti jechuudha. I am on my way. Isheen kun maal ibsiti? Karaa irra deemnu ibsuudhaaf. Egaa akka sadarkaa keessanitti faayidaa lammaffaallee ni qabdi. Jechi maal jettu? Jechi way jettu kuni karaa jechuudhaaf. Garuu asitti yeroo karaa jennu karaa nuti irra deemnu miti. Karaa miila keenyaan irra deemnu miti. Akka kanaatti akka jechuufi egaa as keessatti isheen kun karaa irra deemnu miti. Yeroo karaa jennu baa kana keessatti mee fakkeenya fudhannee haa ilaallu. Namni tokko fakkeenyaaf namni tokko yookaan hiriyaan keessan do it this way yoo isiniin jedhe akka kanaatti hojjedhu jechuu isaati. Fakkeenyaaf hojii tokko otoo hojjechaa jirtanii hiriyaan keessan dhufee hojii sana akka kanaatti hojjedhu yoo isiniin jechuu barbaade do it this way isiniin jedha. Do jechuun hojjechuu yookaan gochuudha. It kan jettu immoo wanta hojjetamaa jiru sana bakka buuti. It jechuun jecha wantootaaf bakka buusnee fayyadamnu ta'uusaa kana dura ilaallee turre. Do it this way yeroo jennu it kan jettu kun wanta hojjetamu sana bakka buuti. Do it this way. This jechuun kana jechuudha. Way jechuun karaa kana yookaan akka kanaatti. Karaa irra deemnu miti. Yeroo karaa jennu karaa irra deemnu miti. Akka wantichi itti hojjetamu sana. Akka wantichi itti hojjetamu. Do it this way. Karaa kana hojjedhu. Fakkeenyaaf akka isinii galuuf mana keessan keessa TV'n yookaan televezyiiniin akkaataa taa'umsa isaa. Fakkeenyaaf gara mirgaatti galagashitanii kaa'uu dandeessu. Gara bitaatti galagashitanii kaa'uu dandeessu. Akka manichaaf ta'utti akka bareedutti haala taa'umsa isaa jechuudha. Hiriyaan keessan immoo dhufee haalli taa'umsi televezyiina kee yookaan TV kee natti hin tolle jechuu danda'a. Gara asitti xiqqoo naannessi isiniin jechuu danda'a. Haala taa'umsa televezyiinii keessan jechuudha.
yeroo isin sirreessitan haala taa'umsa isaa inni immoo deebisee maal isiniin jechuu danda'a? I like it this way. I like it this way jechuu danda'a. Kun immoo maal jechuudha? Akkasittan jaaladhe yookaan akkasitti natti tola akka jechuuti. Haalli taa'umsa TV kee akkasitti natti tola yookaan karaa kana natti tola yeroo jechuu barbaadu an like jechuun wanta tokko jaallachuudha yookaan fedhuudha. It jechuun immoo wanta sana televizyinii sana. This way karaa kana, this way karaa kana, karaa irra deemnu miti. Haalli taa'umsa wanta sanaa karaa kana natti tola akka godhi yeroo jechuu barbaadan I like it this way jettu jechuudha. Ishee kanallee akkasitiin qabattanii tokkoffaa jecha way jedhu maaliif fayyadamtu? Isheen tokkoffaa karaadhuma irra deemnu sana ibsuudhaafi isheen lammaffaa immoo karaa jechuudhaaf akka wanti tokko itti taa'e yookaan akka wanti tokko itti dalagamu ibsuudhaaf illee fayyadamuu dandeessuu. Mee karaa salphaa akka isinii galuuf himoota fakkeenyaa kana haa ilaallu. Fakkeenyaaf hiriyyaan keessan tokko do not talk this way yookaan do not talk that way yoo isiniin jedhe talk jechuun haasa'uudha. Akka kanaatti naasa'in yookaan akka sanaatti naasa'in. This jechuun kana jechuudha. That jechuun sana. Nama tokkoon haasaa isaa jibbitanii yookaan haasaan isaa isinitti hin tolle yoo ta'e maal jechuu dandeessu? Do jettanii not yaadama isaanuu not hin kana ilaallee ture hin akka jechuuti. Hin dubbatiin akka kanaatti dubbatiin. Way kan jettu kun amma maal agarsiisti? Akka kanaatti yookaan karaa kana hin dubbatiin yookaan akka kanaatti hin dubbatiin haasaan kee natti hin tolle akka jechuudha. Do not eat this way. Do not eat this way. Do not eat this way yookaan do not eat that way yoo jettan maal jechuu keessanii? Akka kanaatti hin nyaatiin yookaan akka sanaatti hin nyaatiin. This yeroo jettan akka kanaatti, that yeroo jettan immoo akka sanaatti. Namni tokko nyaata otuma nyaataa jiru baay'ee fuudhee nyaata yoo ta'e fakkeenyaaf harka isaa irratti baay'ee fuudhee nyaata yoo ta'e akka kanaatti nyaatiin. Ijoollee xixiqqoo osoo isheen nyaata nyaattu baay'iftee nyaatte yoo ta'e isinitti hin tolle yoo ta'e haalli nyaata sana akka kanatti nyaatiin. Dhiisi yoo jechuu barbaadan do not eat this way karaa kana hin nyaatini. Do not eat that way akka kanaatti hin nyaatini jechuu ni dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf hiriyyaan keessan tokko barreeffama sirriitti barreessuu ni danda'a. Barreeffamni isaa ni bareeda. Garuu guyyaa tokko calliseetuma yoo baballeessee barreesse barreeffama isaa jechuudha jarjare isin maal jechuu dandeessu? Do not write this way. Akkasitti hin barreessin. Do not write that way. That way jechuun immoo akka sanaatti hin barreessin. Write jechuun barreessuu akka jechuuti. Egaa jecha way jettu kana tokkoffaa karaadhuma nuti irra deemnu, lammaffaa immoo akka kanaatti yookaan karaa kana hin godhin, karaa kana godhi jennee yeroo fayyadamuu barbaannu akkasittiin itti fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Egaa hordoftoota chaanala EF4Tube kutaa keenya 23ffaa kana keessatti jechoota barbaachisoo ta'anii fi nama Ingiliffaa eegalee dubbachuu barbaaduuf kanneen ta'an 3 adda baafannee ilaallee jirachuudha. Kutaa keenya 24ffaa keessatti jechoota sasalphoo ta'an hagan qabadhee isinii dhiyaadhutti himoota jechoota sasalphoo har'a baranne kana shaakaluu hin dagatina. Namoonni chaanala keenya EF4Tube jedhu kanaafis haaraa taatan subscribe gochuu hin dagatina. Video kanallee yoo jaallattan like gochuu hin dagatina. Komentii fi yaada keessanillee bakka komentii video kanaa jala jiru keessa seentanii naa barreessuu ni dandeessu jechuudha. Guddaa galatoomaa. Haga barnoota keenya 24ffaa keessatti wal agaruutti yeroo gaarii qabaadhaa. And as always, bye bye.